Isaanitti dhufe beelumaaniin akka aaraa godha jechuun muraanni haqiiqatu. Rabbiin akka nu godhu zalaalam qaxxaamuu sana lubbuun odoo baate hafuura baafataa miti. Du'aa'ee nu godhi yaa maaliku liyaqdi jechuun laamiin tatu du'aa'itii beeku. Rabbii kee nuu kadhu jechuudha. Liyaqdi aleynaa rabbuka jechuun yaa maalik rabbi nuu kadhu nu gatuu. Hogguu rabbiin nu gate hoo hafuura baafadha jechuudha. Azaaba kanarraa akka hafuura baafadha. قال إنكم Haala shuumii waan beetii azaabaa kun jawaaba kana yoom deebisaaf guutuun deebisuu bara. Egaa amata 1000 taa'anii innakum maakisuun isin warra zalaalam as keessa taa'u. Sigalte asii bahuu mititti beekaa. Rabbiin isaan kana gatuun harka ta'ee akkanumatti eegan malee. Bakki itti dheessitan du'aanii azaaba kanarraa dheessuu dandeessan hin jiru jechuudha. Duutee bura silaa baafa jiru du'aanis. Jiruunis qalbuun isa jirtu keessaa bahuun hin jirtu du'aanis biraa baafachuun hin jiru isin zalaalam keessa daa'im taa'oodha. Kuusaa keessa taa'aa jiran amata 1000 booda jawaaba kana deebisaafi. لقد جئناكم بالحق. Akkana jedhe rabbiin ol ta'e guddina kiyya kakadhee laqad ji'inaakum isin yaa warra Makkaa bareentuu Arabaa isin ka Muhammad sanyuma teessan waan qaceelloo jannata isin geessuuf waan diiqoo waan isinii dhufee isin himu kana bilhaqi quraanaanin isa isinii erge arrabni Muhammad sanyii teessinii rasuulaatti isinii ka isiniin hime ولكن أكثرهم للحق كارهون. Itti beektanii qeebaluu fi immoo irra guddaan keessan haqa kana jibbu ta'ee miti jechuudha. Irra guddaan irra hedduu keessan warra haqa ilmaa zalaalam jibbu ta'e. Agatti gorfamtanii. Jibbuun teessan maaliif reeqa? Si galtee akka lubbuun teessan feete saniini adda ta'ee jibbitan. Akka lubbuun badii lubbuun ta'e feetu san waan hamtuurraa kasi dhorku ta'e waan gaarii kasi himu ta'e kanaan si dhufnaani haqa san jibbitanii. Kanaaf immoo isinis karaan keessan san irra zaabata wal taatanii jechuu irraa beeka. Ama abramuu. أبرموا أمرا فإنا مبرمون. Inumaa'uu am abramuu inumaa akka gaariitti badii jajjabeessanii miti. Kan namichuma itti amanuu dhiisi waan qoytuun nu dhufee dhiisi. Abramuu amran gadi jabeessan jechuudha marii badii. Marii badiiti jajjabeessan namicha kana eeysaan isa dhabamsiifnaa. Isin immoo isan haqanni isin dhufe qophaa kana eebaluu diddaniiti immoo namicha kana karaa kamiin isa dhabamsiinee dhaamsine jechuu wal mari'attan. Kana haada kana haada badii footanii kana wal mari'attanii. Fa'innaa mubrimuun anaatiitu immoo hoo bar isinirra haada badiidha. Haada badii san karra jabeessu anaatu karaa isin eegganneen beeka jechuudha. Isiniin qaxxayyatu karaa isin irraa nayineen. Fa'innaa mubrimuuna kaa. Anaatiitu gajjabeessa jechuudha keeyidii teessan. Keeyidii xiyyaatu isin bal halaakatti irra jabdu. Jabdu. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم. Isaan inumaa'uu haqa dhufeef kana qeebaluu dhiisi. Haada badiiti foohanii fi anaatu bara haada badii isinirra foohuu beeka jechuudha. Beeka jechuudha. Am yahsabuuna annaa laa nasma'u sirrahum. Ilmaan yaadanii ani ni yaadanii annaa laa nasma'u nuti hin dhageenyu jechuu sirrahum hasaasii isaaniitii fi wanajwaahum mataa waliin bahanii si galtee kaa. Waan ofii gartee ol fudhanatanii dubbatan suuta mataa sirriitti karaa badii hogguu waliin haasofnee namicha kana akkana goona jedhanii mari'atan sani kan hin dhageenye seeni diin dhaamsi hogguu isaan jedhan. بلى رسلنا لديهم يكتبون. Anuma jiru khaalaqni beeku kam jaani kaa. Balaa wa rusul dubbii waa akkasanii miti balaa jechuun ni dhagaya san qubaan qaba. Akkamitti wa rusuluna ergaan tiyya waan isaan dubbatan waan isaan dalagan sun katabdu ladeeyhim isaan bira yaktubuuna katabani bira jiranii eessa dhokata jechuudha. Raqiibii fi atiitiitu waan dubbatan cufaa fuudha jechuudha. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد akka ta'e tanaati tartiiba jiran jenneedha. Raqiibii atiid. Sawtiinis suuraanis ani cuftini fuudhamtee dhoysuun eessi jira ani cufaa siyaasawa. Nagaan si bira jira guyyaan bar sodaatee. قل إن كان للرحمن ولد وربي شريكا قبل موت بجارتين قبل إن كان للرحمن ولد أكيس جت ردوني في فرد سلغته تقديري خني المربين قبته فأنا أول العابدين فأنا أول العابدين سلا أنات المربي سن اسندر إبادة أنا ربي سن ربيخا نمچ بيخان أبا نمچ أبا كام بيتو المساو نجا بيسي دخا ربي غرجا بيسا أبوني كم ملي أبي يتو محمد أكاي سنجتنا دو ربي كيلمو رحمن المو قبته أنا تيتو سلا إسن دور المو سن المربي سنجا بيسا ندور إسن قرتني بين المن كامني ولكن أكاي سنجتني نتي ثبت الله ولد له تعالى ربي مفتي المو قبو ججو ثبته بوتنو فانتفت عبادته عبادان الموسى أبنت خايسية نيكابو اسمه قوم عليه ربي نمتو سنمي دعاء المهاجمة والمر راحفي جنة مدوي وإيكان يمتو وني الموسى القرأة ما سبحان الله ويجي رب السماوات ربي سمي تربان أومي أتجي قدوتنا أومي ورب العرش عما يصفون ربنا خالقني أرسيلا ربي نفسي قدوس أومي تعالى وأنا على ما تفهمه تاتسان أما يصفون ومشركني والصفصان الرا ما لو نجي والصفخة وأن خجبه جو وأن خجبه جو جتو ربي الموقف جتو سنرا ربي قل الله سنرا قدادا فذرهم يخوضوا ويلعبوا أمشي شخصي قولي سقوي جتو المناسب يبقى ولاية على ظاهر مالك أرشي غير كرسي ديمتي أكمل بسرها نامتي رب الأرش بوجه أرشه كرسي نلوه أرشي تسيني لوه التاول فذرهم يخوضوا ويلعبوا حلو قبضها قلتهم تقول دوبا مو فذرهم ديسي يخوضوا باطل خيسا سينني باطل خيسا حالمني حالاقتني ويلعبوا حنكم مجروا الدنيا هنا هو تبع خليه شو قلت أنا من ربنا شريك قبال بيجرو تبع هم تريزي كنا تابع حتى يلاقوا هنكر كنين نمين المدر حتى يلاقوا هنكر كنا يومهم ويا الذي يوعدون ويا قاتلون السالكة ويا صداقة ويا قيامة سنهنك سنهنتي وزيد فرقني هنگا سيئات باطل خيسا سينني هاتبتني تبيسي ما شاء الله اتلفوتاني وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو ربي نلته وهو الذي وهو ربي الذي إسا هو في السماء إله حسنتي سبادة مؤيسون وفي الأرض إله أدج إبادة مستقبل مساني حسب إبادة مستقبل مساني وهو الحكيم العليم نعم أدج حسب إبادة مستقبل وهو الدين الذي في السماء هو في السماء إله ولا يجوك ربي تخسبت إبادة مستقبل مساني وفي الأرض إله أدج إبادة مستقبل نعم وهو الحكيم وهو الحكيم العليم رب أوجيسا خلقي تدبير بروتي في أجهزتي درونسو في مسكين زتي سألني مبيخا نمس مسلحان ما وانسان فلس شكخ بيقو إسا. نعم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض. وتبارك وتيجو مدة الذي له رب ملك السماوات وثم سمي تربني في متدجيته وما بينهما أنا جفتنوه خنم لك ومدة نيجو. نعم. وعنده علم الساعة. إساتي تجو فقط أبو يجو بركة. إسا خنا أومي أبا أومي تبير. نعم. أوما كسا خنا أومي جرت يجو. نعم. وعنده إسا علم الساعة يا. قياما يوم تاتي يجو جواب قياما بيا تاتي. جواب بيكون جواب يوم قياما تاتي بيكون. ربي برجت ملين من بالبيكو. وإليه ترجعون. قياما يوم تاتي يجو جواب غرت يوم تاتي. Ilmiin sanii eenyu bira jirti? Rabbi bira jirti. Wa ilayhi yurja'uuna, gama isaati ma'luumni iftuun deebii taa kaa'u. Rafeen bahu biyya abbaa dhaquu jiru tan irraa baheeti. نعم. ولا يملك الذين يدعون من دونه. Rabbiin oltee kadachii fi samii torbanii fi waan iddoo sanaa dhufa mallaqate qaammoo guyyaa qiyaamaan taate beeku namni makluuqni iftinuu bira dhaqu san kasan mallaqe. Walaa yamliku alladhiina yad'uuna, warri immoo Rabbitti namanin wanti inni ibaadu suni bar waan mallaqu waanan dhuffatu ka Rabbi asii min duuni Rabbi asii ibaadan sana shafaata waan akka شفاعته. Magantaa nam tokkollee magantaa tokko dhaabbachuu hin danda'u nam tokkolleetu. إلا من شهد بالحق. Warri Rabbii asitti namni shariika isaa godhee ibaadu sun, warri kaafirri ibaadu san, Rabbi lafa kaayee shafaa magantaan qabu. Eenyu ka magantaa qabu? Illaa man shahida bilhaqqi, nama haqa ragaa bahe, nama Rabbiin tokko jee. Inni maali? Rabbiin tokko, inni ni jira danda'e ka jee qofaatiitu siga magantaa dhaabbachuu danda'e chaqa. نعم. وهم يعلمون. Illaa man shahida bilhaqqi, nama haqa ragaa bahe. Haqatti ragaa bahe. Laa ilaaha illallah, maabuunni isa malee hin jiru afaaniin je'ee dubbatee, wahum ya'lamuun, qalbittiisa qalbiinis duuba akkas ta'uu yaqiina akka beeku jechuudha. Qalbiinis akkas akka waan ragaa afaan waan arrabni dubbatu kan dhugoomsisan. Qalbiinis dhugoomsa. نعم. Jara santu wanni nama wanni ibaadan kana keeysaa. Walaa yamliku alladhiina yad'uuna min duunii, wanni Rabbi lafa kaayanii ilmi namaa ka kafre ka Rabbi sharrasiisu sun yaammatu. Yaammatu. Ka Rabbi sharrasiisan sana wansan cuftinuu magantaa nam tokkollee dhaabbachuu hin danda'u. Nama Rabbiin ta'in maa ibaaddan sanama waan ifin tolchitan maa ibaaddan makluuqa maa ibaaddan haguu jedhanii Rabbiin nu dhiheessitii kana jedhanii mitiire magantaa nu dhaabbatti jedhanii wanni Rabbi achi ibaaddan san magantaa dhaabbachuu waa harkumaa huu qabu. Rabbi achitti ibaadan san eenyu malee? Rabbi achitti ibaadan san isa keessaa nama illaa man shahida bilhaq, Rabbiin tokko jedhe. Hum ya'lamuuna, waan afaaniin jedhanis ka qalbiin dhugoomse. Dhugoomse. Inni magantaa dhaabbachuu ni danda'a. Eenyu jarri sun? Fa Nabi Iisaa si galte kana saaraan ibnullahi jetteen kan inni isumaatu Rabbi qajeelsan ka Uzayri faa ammaas ka Uzayri ammaas guddaan ilma Rabbiiti jette sunis waan isaan jantana quban qabu isaan ani jaanna jannele inni isaan jedhu kun ifuu nama Rabbiin tokko jechuun dhufe ka qalbiinis dhugoomse. Malaayikaanis akkanuma Jibriil, Qudus Gabriel, Qudus Mikaa'il kan jedhan kun cuftinuu ifiifuu warra hoo Rabbiin tokko jedhee dhugaan akkaan dhugoomse isaan shafa'aa ni danda'anii jechuun humna shafoo gantaa dhaabbachuu. Orma isinii Rabbi je'eetu jira magantaan dhaabbatan hin jedhaniin jechuudha. Ogguun ifii warri Rabbi asitti ibaadame magantaan dhaabbatu jee warri isa jara kana maabuuda jee ni jiraami, shariika jee ni jiraami, jarrummaan kun magantaan dhaabbatu fakkaatu inni goytallaa irraa baasee illaa man shahida bilhaqqi jedhe. Addaan baate. Ormani baanni kana kaafirri jisan keessa nama Rabbiin tokko jechuu ragaa bahe kan immas qalbiin dhugoomse magantaa dhaabbachuu jarri sanuma danda'e. Ni danda'a. ولئن سألتهم من خلقهم. Guddina kiyya kakadhee Muhammad odooni fi gaafatte yaa ormaa shariika Rabbii godhu kana eenyu isi uume duuba hoyatteeyya. ليقولن الله. Laani jedhanii bariya Allah hin uume jedha kan uume tokkicha sanii kan duuna kan dullumnoomaan nu uume duuba maal qokaa bira fiddan dachi uume ko isin uume hawa wallaallee jedhanii bar magantaa nu dhaabbatan jenne malee ka uumu haa isuma jarri kun hin danda'u ifii fuura qabaanii. ما شاء الله. فأنا يؤفكون. Eega kana jedhan duuba haa isa qofa ibaadurraa sadii bakkitti ori'antanii jechuudha. Waan naa yuufakuun eessa deeman duuba ibaadaa Rabbii tokkichaarraa kabira wanni tiidaniif maal kabiraa san akka Rabbii uume jechuu wayii qabani. Hin qaban. Sunis biyya takka tolcheesanii wal fakkaatee dachii kanarraa biyya takka uume hin jiru. Hin jiru. Dachii samii eenyu uume? Rabbi qofa. Isa. وقيله يا رب إن هؤلاء. وقيله يا رب إن هؤلاء jechi Muhammadiyyaa si galte. وقيله يا رب محمد نجي إن هؤلاء قوم لا قوم لا يؤمنون. يؤمنون. Ormi kun jeetti jabaannaan ijee barnee haari gaaf tokko. Waqiiliidhaan waqooluun qawliin fi ciilii fi qawlii fi maqaalaa jechuun cuftinuu masdara bar tokko maqaalaati. Yookaan laqalanna bihim maa uriidu waan niin godhaan isaan akkaan ani fedhe. إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. وقيل جت محمد نبي ده أي قال محمد نجي ما جي يا ربي إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. ورمكن أمتي أما تقول سنتيني سنقول سنتيني أرمى أنا ولي جباني هدوبهم سني أرمى أنا يا ربي مالي ولي نضيفتا أكنجي jennaan boodaa maal je'een si laki akkas hin je'ini waqul أصفى عنهم irraa garagali isaanirraa garagali وقل haala سلام isaanirraa waqul ji'ini salaamun ani gama kiyyaa waa isin hin tuqu ji'iini haalli kiyya nagaya isinirraa ani isinirraa nama nagayaate isinis hoo naaf isin zuu salaamatin minkum ومني نافي إسي ولدت هما هن قبل جئيني كافرة في إسي كافرة ربي ندي نافي إسي ندام بريء جئيني فسوف يعلمون فسوف يعلمون بودت فني أركوتان فسوف بود يعلمون نبي خلوان ساهتاي في وأن رب ابن يتاي جيتش خنا يجوم ما لوسوني في جهادتنا مرين غافيني وتادرن كم لوسوني في مكة جروسني بر إذا ندرك نمرسيسو بابخا نعم. إيه نعم. فإسان التليسين من تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. سورة الدخان. الله أعلم بمراده به. آمين. خلوان اتخذ إساءة بيخا والكتاب المبين. القرآن بمناخا لكن فسبب التركيز متشابه فكان الرجال والكتاب القرآن المبين حتى في حلال حلال حرام الدواس فقط له. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا أنزلناه أنا في ثبوت قرآن أنا في ليلة مباركة الكم بركة قبض خيزتين بوس يجو سمي أرشي لا سمي الدنيا ذكي هل كان ليلة القدر سمي بوسي بكتك بوبا أنا غرد أنا بوسي جتي أجر رايدي قد يكون أمد ديدني سديتي هو وقت أكون حاجاتي جبريل في رسولتي أنا بوسي مني محمد كناو برافوري فأنا مرة قرأ أنا كيتو بوسي. إنا أنزلناه في ليلة القدر الحلقة بركة قبض هذا بركة قبض خنا ديتو ليلة القدر جاي خيري كيف يجد لقمته ديتو خير من ألف شهر جيبتي الثانية شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن مفجعا سنيد دليل كيسته. إنا أنزلناه في ليلة مباركة المسجد حكمت بركة قبضتوني رمضان خيزته رمضان خيزة مالي ليلة القدر ديتو خير من ألف شهر جني حلقا سني بكتك بوي eessatti beekama beekan uzzatti bu'e jechuudha. Samii addunyaa kanatti lohal mahfuuzii achi bu'e bakka takkatti. Eegas dhufuusaa immoo rasuula amata 23 oguma haajaatitti dhufa. Bakka takkatti hin dhufne galteetti maqara oguma haajaan dhufe. Eessatti bu'e jechuudha. صفة ليلة القدر تنزل الملائكة الروح فيها بإذن ربهم من كل أمر أمر سنين وفيها يفرق كل أمر حكيم أما سجير. ليلة قدري ما لي أمري جناني هل كان سخيس قدر أمري دفاعه أما تخنر أما تبقى وفوتتي أجل في رزقيس وقتالات نكنا ودين تقوه ما الجام ليس في شعبان أمري جبتلو أداني رمتي هنجاني كان جاني بل ليلة القدر سنبؤوني سا أمري جبتلو دفوني أدان تفريق الغدو تمس في شعباني هل كان ليلة القدر إذن جرى أفران وهيو دلقو سنة خلنا مجيجو جفافو أدى أدى تيجي جرى تدبير أمري ودو إسرافيل ميكائيل أزرائيل جبريل ميتي أمري ودو فو جرى خنا إفوت مالها. Kaan kan waan roobsuudha, kaan horii fuudhuu barana waan ta'u yogguu dhufe hiramuun ammoo hoo achirraa katabameeti si galtee lawal mahfuuzii leelata nisfi min shaabaan faraaqni leelatal qadri dhumaa leelata qadrii kana keessatti inna anzalnaahu fi leelatin mubaarakatin quraan hin buuse jedhu kana jee miti. Qooliin masoo leelatal qadrii kun nisfi shaabaanii jedha Ikrimaan akkami adda qabna jechuudha bara leelaanis fi shaabaaniitiitu waamni cuftinuu achi buuti. ومن أن ليلة النصف من شعبان لها أربعة أسماء: ليلة مباركة لجان، ليلة براءة لجان، ليلة رحمة لجان، ليلة سكينة جان التواقع بيجي. ومنها عبادة فضل عبادة إسي خيسة قدمته هنغنا جالتي ليلة مباركة سر ليلة نصف شعباني قولي تقول قولي تقومه ما جانه أتادم فن ليلة مباركة ليلة القدر. دليل سني مالي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن جئ. أما إنا أنزلناه في ليلة مباركة جئ سنما بانا جيشو سنفسر إنا كنا منذرين أنا خصدا جسون تيجي قرآن أنا فيها ليلة القدر رمضان سن قولي سنفسر أم ليلة الخمس في شعبان سنجيشو قولي كلماتين فيها ليلة القدر سن كيستي قولي تقصر ليلة القدر بوجل فيها كيستي يفرق كل أمر حكيم الدام باها ما بر أمين محكم تيجفتنو وني وثاني قدامي وني أمر ثاني فيها ليلة الخمس في شعبان سني مباركة نصف شعبان يوم السبت نصف شعبان سن كيستي يفرق الدوام وكل أمر حكيم أمرين محكم تيجفتنو قدامي رزقي نما أجل نما durummaa fidee wanni cuftinuu guyyaa sana addaan hiramte. Amriin sun ammoo eeysaa dhufte amra min indinaa na bira adda hiramuu san na biraahi. إنا كنا مرسلين إنا كنا نوتو أن ننتهي مرسلين خيربو رسول محمديس ورميسان دراتيس أنا ترجم لي خبرها غير جنجر القاتية أنا اتبوز قرآن أنا كتاب اتبوز كثير لهم لنا مرة كران رحمة من عند من ربك مالك رحمة من ربك نما إسان ترجم مثل إسان كان في الرحمة تهوفين أنا ريتو إرجع أنبياء محمد يجرم إسان درات الأنبياء جفاهو رحمة orma isaa isitti erge kanaaf rahmata godhuufi namtu fitautu qaddaan bartan saniifi erge ayyi rahmataatiif isin erguun ambiyaan erguun maali rahmata nu godhuudha rahmata eessaati min rabbika gama rabbiitii ta'e إنه هو السميع العليم. ما خلقه خامو دلغان ما تسبيه خلقت الحاجة رب السماوات والأرض وما بينهما. رب السماوات قسم ترمن أدوجيا في ودي دلق تنازي والأرض دشي قدو تنازي وما بينهما والدو تنازيها إلا إنسادو ميسا مفاجتا مخلوقة لخنقعون إن كنتم موقنين. يوني بخلقهم شتنتاتا ربي الله تو سمي في دكي خطومي كيسا يچو يخدوت خايت إنسي تاتي هي محمد إساء إرجي يچو يقيس سيور مكة يچو إن كنتم يتاتي يا ورد مكة موقنين ربي قلتهيتو دكي في سمي شفاء يچو يخدوت إنسي تاتي محمد إرقاتي يتو يقين بيخ لا إرجيه بقرآن لا إله معبود وانجرو إلا حقا عبادمو إلا هو ربي توكي ملي خجيس إسا يولي خجراجس إسا ويويت خجيس إسا ربكم ورب آبائكم الأولين. خيسني في خالق خيسني في ورب آبائكم الأولين أبوتي ديسن خدوريس ربي توكي مخانا خسن جفاقومي. بل هم في شك يلعبون. Akkuma kana wajjin inni tana yoo quba qabanii miti bal hum fi shakkiya bar shakkii keessa jiranii namni du'e kun ni galatti shakkii keessa yal'abuuna. Taphatanii bari istihzaa si godhanii istihzaa godhuudhaan isna godhanii bara. Nahay amma lafee duutee nama lafee kana taate kana walii rabbi kaasa aboo namicha kana yokoota dhagayaa jedhanii bara. Sana ishinaa godhanii sitti ishinaadha jechuudha. Hajjiraachisu hajjeesu isa. Rabbiin isinii fi abbootii teessan duris hajjeesis hanuma ka uumeef isaa kaasa. Kaasa. Akkanaa wajjiniin immoo baasii kanarraa shakkii keessa jiran ishinaa si godhanii. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. Abbootana Muhammadiitu kam jeen yaa Rabbi isaan kanarra na gargaari abaan amata torbaa gartee warraa qibxii saditti dhufe san akkasiin jilbeeleessisan kanaa na gargaari jeeni bar na gargaari saniin je. Istizaabu kana isaan qishinaatti boonanii inaada heddummeessinaani Muhammad duuba rasuulli keenya rabbi kadhatee bara orma kana afaan itti buusi saniin na gargaari jee bara maal irratti qaceeluu san azaaba itti buusi beeleysi haa namni beelawee arke nuubbate haa jedhanii deebi'anii na gargaari jechuudha. Yaadatanii badiitti jiraatan. Hogguutan haqiiqatti du'aa isaanii godhuu malee waa abaaruu miti jechuudha. Maaliif namni hogguu quufe hogguu quufni irra ture itti heddummaate ni booneeti nama quufee badaame karaa irraa maqee heera takkaafata yoo beelawee beeltimmoo laalessitee jabaatte laafee gaggodhatee haqa deebi'a beelessi abaaritti buusii na gargaarii akkana jechuun beelaan qaceelsi jechuu bara beelessi ka qaceelan godhi jechuun ni rahmataan ergame isa dirjuu godhe jee jechuu miti. Beelessi nama beelee qaceela quufaatu kana jallise haqa haa deebi'anii. Nafsee namaa kanaatii dubar yoo ni fi quufte quuftumatti jaan. Kuban qabdu kana. Jabduudhaa bara. Rabbiin ogguma nafsee uume nafsee namaa nafsee uume rabbiin ni jeeni. Ani eenyu jennaani qaala lahu anta anta wa ana ana wi. Gaccabsan malee hin taatu gaccabsee qajeelche. لما ورد أن الله تعالى لما خلق النفس من زيد رؤو نفسه ده ربنا قلت أنا إيه جيجو أتي أنت أنت وأنا أنا أتي سما أنيس أنا جيجو ربوسي بحار بلا خيسة دربي بربي لسي بيلي شو بيجي فالتا في بارك جو ربوسي بر بيلتي تنم تومي بيلتي تون أقبل شيفتي قبضتي وقالت يتي أنت الله أتي خندون خندون لهم لجراتا ذات واجب الوجود لا إله غيركم أبو نسيم ليه انجرو أقصد تيشي يتبر تنافي ونما نمي ربيتو وني أمر يادا عبد القر البيتاني وري صالحوني تربية عارفين نفسي بيلاني قدانيتي رياضي جني قجل جني بيلان تنافي تخدتي بيلا إسان قجل جني يجبر اللهم إني عليك بسبب قصبي Yusuf jamada korban akka Yusuf warra qibxiisan asitti beeleysi namni quufanii bidaahii jennaani gootan akkam jee qaala taala fartaqib eegi yooma taati samaa'u biduqaanii guyyaa dheeni isa fartaqib isaanii eegimee guyyaadha dhuftu samiin aara dirree ba'een jechuu biduqaan mubiin maal rabbiin abaar godhee gandama qaana beeltitti jabeessitee namni beellitti jala abaaritti jabeesse ijji bari agartuu lafaa namni qoonqoola beekan nyaatin kan dhugin akkanumaani ijitti bariirtee fi samiin aaratti fakkaatte beelaanin samii tana aaratti godha itti naa eegii aara waan dhaqiiqa dukaanaatii bara waan aara fakkaatu arkan maaliif beelti ija nama dhoorkiti ija dhabanii. Akkasitti beelawaniiti osoo walala jiranuu achi kee Abu Sufyaanitti dhufee haa aboo ati rahima rahima maxxanfachuu si galte rahmataan ergamte rahima jabeessutti ee marta si dhumne du'aa inuu godhi jee rabbi isinii haa roobsu jeeti roobee fi guyyaa 7 wal faana roobee barbaadu.